Maqaan Xureessaa jedhan dargaggoonni magaalaa Boqojjii. Abbaan qe'ee fi biyyaa boor dargaggeessa waan ta'eef humna kana waliin mari'achuun falaa jedhe bulchiisii godina Arsii. Abiraan Birruu dabalata qaba. Dargaggoonni magaalaa Boqojjii bulchiinsi magaalaa isaanii gaaffii dargaggootaa dhaggeeffachaa hin jiru. Gaaffii keenya dhaggeeffachuu caalaas maqaa garaagaraa nutti maxxansuu filataa jedhan. Rakkinni magaalaa Boqojjii qeerroo dhaggeeffachuutti hin jiru. Qeerroo shira adda addaas siyaasa adda addaatti erguudhaan qeerroo nagahaa ka guyyaa tokko dhagaan darbanne, ka guyyaa tokko dhagaa kararra hin keenye, ka guyyaa tokko misooma namaan tuyne, ka guyyaa tokko qabeenya namaan tuyne, ka nama tokko hin jeyne, ka beerasabii kamuu adda hin baas. Qeerroo akkana jiru kana fokkisanii erbee fokkinnaa itti uffisuuf warroonni xaaranii shira adda addaatiin ergamtoota adda addaa itti erganii dadhaban jiru. Haroomsi sadarkaa magaalaa keenyatti hin dhugoomne, waltajjiin itti gaaffii keenya keessummeessinus uumamee hin jiru jedhu dargaggoonni. Manniin gandaa magaalaa Boqojjii keessatti warrafame sirna dargii labsiidhaan warrafame akkuma jirutti hojjeta kaabinee harka jira. Gurguramee darban badee jira. Haroomsi sun irrasumatti hafe malee riqicha guddatu aanaa keenya irra jira. Ummanni aanaa kanaa ukkaamamee jira, affanamee jira. Yeroo ammaa kana keessatti qeerroon tokkummaa yeroo ka'ee wannaa ta'aa jiru baay'ee qeequtu jira. Komiin isaanii guddaan hojii dhabdummaa rakkoo bishaan magaalatti ta'us dubbatu. Bishaan magaala Boqojjii asirraa deemee haga addunyaatti beekamtii qaba. Garuu hawaasni keenya ujummoon galee gibbii isaa keessa taa'ee osoo ujummoon isaa bishaan xabin godhii waggaa torba kataa'e jira. Komaandar Abiyyuu Hirkoo itti gaafatamaan waajjira poolisii magaalaa Boqojjii dargaggoonni magaala isaanii naamusaan kan beekamanii fi rakkoon bulchiinsa gaarii yoo furameef humna misoomaa jabaa ta'uu danda'u jechuun ragaa bahanii jiru. Baay'ee kan dinqisiifaman, baay'een isaanii nageenya kan barbaadanidha. Harki caalan jechuudha. Rakkoo tokkottuu magaalaa kana keessatti nuumin. Dabarsanii asiin ga'anii rakkoo bulchiinsa gaarii qaban isaanii hiikamnaan kana caala biyya kana jijjiiruu danda'u kan jedhan abdii guddaan irraa qaban gama. Kantiibaa itti aanaan magaalaa Boqojjii obbo Kabbada Ida'o gaaffii dargaggeessaa hunda deebisuu irratti hanqina jiru ni amanu. Humna magaalaan waan danda'ame ni hojjennaa jedhan. Waan isaan barbaadan hunda deebifne jechuu hin dandeenyu. Haa ta'u garuu gara bulchiinsa magaalaatiin humna magaalattiin qabdu wajjin ol qabate. Galii magaalattiin qabdu wajjin ol qabatee deebii isaanii kana deebisuudhaaf hojiin hojjennu jira. Tajaajila bishaan magaalichaaf bulchiinsa naannoo deeggarsa gaafanne eegaa jirraa jedhan. Qeerroon humna biyya jijjiiru isaan waliin taane magaala keenya jijjiiruuf qophaa'ummaa qabnaa jedhu obbo Kabbadan. Qeerroo fedhii isaanii hunda kan hundaatu guunne jechuun dandeenyu. Hanqinni jira. Isaan malee jijjiiruus hin dandeenyu magaalaa kana rakkoo jiru kan rakkoo amma bishaanii ibsaa jenneetiin bu'uuraalee misoomaa kaafnu kan hunda keessaa bahuu kan dandeenyu qeerroo kana qabanneeti. Bulchaa itti aanaan godina Arsii obbo Malaakuu Daanyee kan bor biyya dhaadhu qeerroodha. Humna kana waliin mari'atanii biyya bulchuutu falaa jedhan. Abbaan qe'ee abbaan biyya bulchuu dargaggeessa kana qeerroo kana. Nutti hadhaa'us garaan dhukkubsus kennuun keenya oolu. Ilkaan ciniinnee irra jiraachuu hin dandeenye. Warri magaalaa kana hoggantanis taatanii warri aanaa hoggannu fakkeessuudhaan aanaan hogganina. Fakkeessuudhaan magaalaa kana hoggansi magaalaa kana bulchitus magaalaan kan qeerrooti jaalattes dhiphites magaalaan kan uummata Oromooti magaalaan kan abbootii gadaati magaalaan kan jaarsa biyyaati. Isaaniin alatti eenyu bulchina isaaniin qabanne taana. Obbo Malaakuun badii caasaan gadii raawwatuuf kan itti gaafatamu isuma caasaa gadiirra jirudha jedhaniiru. Waan gochi asitti raawwatamuun warra gubbaan abaarina. Warri gubbaa gubaan qabu. Gochi asitti raawwatamu warrumaas jiru abaaraa isuma fuulduratti. Hangana mara wanni namni wanni ammallee kan hin galleef ammallee kan hin riiba keessaan kaanin abaayee jira. Isas hin riibaa kaasu.